Bakka tana isin fide, namni amma afaan kiyya dhageessan, waan namni katabu kana laaltanii nama fakkaachuudhaaf waan hin fakkaanne. Asitti namni dhaamsa ofii rabbumatti kennata malee, rabbumatti himata malee, dhagarra katabanii asitti rabbiin namaa dhagayaa yoo namaa qeebala hedduu dogoggora hamaadha. Sammuu isaa barra duutuuti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala "Ud'uuni astajib lakum" hajee, biyya feete jiraatee, bakka feete jiraatee, kallattiin rabbii kee kadhata. Wanni silata asii kataban yoo waa barreessan, yoo iyyannaa wayii barreessan, amma dhagaan kun hundi barruu qaba. Dhagaan hundi barruun dhaabbatee. Hundi isaa barruun Kun hundi barruun dhaabbate. Kuni kallattumaan walumaa dur waa dhagaa gabbaru san nama fakkeessa. Kanarraa of qulqulleessuun dirqama ta'a. Nuti silaa irraa bakka Uhud hoggaa jirru dhugatti dubbatulleen silaa nurran turre. Maaliif? Akka bakka nuti jirru namni nu beekulleen barbaachisaan turre, ibaadaadha wanni kuni. Haa ta'u immoo ilmiin gariin hogga bakka siidhaa dhufanii bakka isirraa haasawan, namni tokko hoggaa Itoophiyaa taa'ee Uhudirraa haasawu yoo biyya biroo taa'ee Uhudirraa haasawu gaybii fakkaata. Nama waan dachirra hin jirre takka haasawu fakkaata. Laakiin Uhud ijaan laalaa, gaara ijaan laalaa wayita haasawan ammoo hadiisni sunii fi jechoonni sun hundi isaa bakka isaa qabata. Shuhadaani dilli kun kaa bakka kana awwaalame kun hoggaa achi ta'anii seenaa himanii fi hoggaa asitti bira dhaabbatan tokko waan hin taaneef, waan takka takka hawaasa yaadachiisumaaf jecha kana jenne. Waan kana deemee ka ibaadaa teenya tuqullee rabbi nurraan taasisini. Akkuma waliigalatti Uhud biyyi tuni dhuguma rabbitti biyya qubsuma nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Bakka ifaan kun duniyaa itti wal gaye, burqaan ifaa duniyaa wal gaye, ifaan islaamummaa ka amma xarafaarraa xarafatti duniyaa wal gaye kun bakki inni irraa burqe bakka kana. Ardii taarikaa, ardii seenaati, ardii waahiyiiti. Hatta aduwwiin islaamallee hoggaa barreessan, qabriin Muhammadi hatta eega du'ellee Muhammad qabriin isaa akkuma humna ifaadhaa takka ta bakka sanii ifaa raabsitu, qabriin isalleen akkasitti ifaa duniyaa keessa irraa raabsamaa jira je'amee aduwwiin akkasitti hubatan. Lafa nuti hubatiinsa siidhaa laaftutti ilaalle kun aduwwiin akkasii hubatti. Namni silaa hogguma jiru hojjeta, ka eega du'ellee qabriin salleen hojjettu Muhammad qofa garree je'antu. Akka humna ifatti duniyaa keessa waa raabsaa jirtii je'an. Taarika islaamummaa hangam takka akka fagaatu, fageenya isaa dachii tana wajji wal qabatee waan akkanaa yaadanna. Kanaa nama yaadachiisa. Amantii gaafa sanii dachii tanarra jaarmayni kun waa takka hin jirre. Yoo muka timiraa kana taate malee, timirri kurree ansaarri duraanuu timira oomisha, ashaabu zar'ii jedhaniini. Dachii hizaabarra hamtuu tana keessa, guggubduu tana keessa, masgida nabii kanatti sahaban miilan deemaadha, fagorraa deemaa. Isaan keessa nama harree maan bitanne, guggubduu keessas ni yaabbatta, halkanillee dukkana keessa yaabbattaa jedhaniini. Lakki, ani manni kiyya masgidatti dhihoo ta'uu nan barbaadu hin fedhuu je, deemsi kiyyaa fi galti kiyyallee naa katabamuu fedha. Sahaaban jajjabaan wanni ajaa'ibaa karaaman ulfinni adda addaa isaan harka isaanii irratti dalagame sun bakka kanatti wareegama kafalan. Nuti har'a maal godhaa jirra diin kanaaf? Caayuma warra wareegamee kana jala teenyee qissuma isaanii haasa'uu malee, oduma isaanii himuu malee, mee duuti inuu waan qaaliidha. Du'aa mitiyuu, wama du'aa gadi al'amru bilma'ruuf wannahyu anil munkar, diin ummata barsiisuun, diiniif wareegama kafaluun, diiniif manaa bahanii deemuun, diinirra ummata barsiisuu irratti wareegamuun, jihaanni ilmiidha, jihaanni ta'liimaa mee eessa jira? Mee kunillee dhuga jihaanni dhume sahaabaan. Mee jihaanni ta'liimaa, mee jihaanni juhdiin ta'liima irra kenninu, juhdiin mee eessa jira? Akka ulamaa'itti, akka du'aatatti illee waggaa bakka kana laallee gorsa irraa fudhannu hedduu qabna. Kanaafuu insha Allah shuhadaa Uhud rabbi rahmata isaanii haa godhu, jannata rabbi isaanii haa kennu, radiyallahu anhum wa ardaahum. Nutilleen insha Allah warra sunnaa nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakka jirrutti sunnaa nabi Muhammad jiraachisee carraa guyyaa qiyaamaa shafaa isaanii argatanii. Isaanii wajjin caayaa tokko taa'uu carraa sanillee Rabbi nu haa kennu jenna. Uhud gaa akkana fakkaata. Insha Allahu ta'ala Ustaaz Abdul Ghaffar wajjillee har'a nasiiba carraa Rabbi wal nu qunnamsiisee bakka bareedatti nu hundaa'uu Rabbiin nagayaan warra hajjii xumuree akka gaariitti nagayaan galuu Rabbi nu haa taasisu. Hajjillee hajja mabruur, sa'yi mashkuur, ziyaaraa tanallee ziyaaraa mutaqabbala Rabbi bira qeebalamte Rabbi nu haa taasisu. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.